ayyuun arrabsaan ture onneen qaba onneen dhabe angubadhe silaammoo irtiseenis Saayidoo wabii mataa keessa gadi qoffaate wabii rukuttu kana irraan sirba nan lola nana baarallee garuu nan sodaadha arrabawan dubbachuun koo maal godha booddee na cabsiti booku maaltu ijoollee durbaa wajjin sallaagoo na utaalchise booku haala ko arrabaati booko nafitti hamaa seen dubbatina hamaa seen dubbatina rabbi atin dandeessaa situ humna qaba kan humna sirra qabu hin jiru aangoo kan qabu si kan waa hunda tolchuu danda'u si yaa rabbii kiyya atin dandeessaati ayyuudhaa fi wabii walitti nu deebisi yoo ayyuudhaa fi wabii walitti deebi'anii abbaa manaa fi haadha manaa ta'anii jiraatanii Saayidooni Sumayyaan deeffata Sumayyaani utuu hin jaallatinii gara Saayidootti deebitee galti ilmaan si addaan hin faca'u sababii ayyuu kanatti kunoo Saayidoon nyaata dhiisee agabuu qoonqoo du'e jiraachuutti jira yaa rabbii kiyyatiin dandeessa humna qabdawooti garaa ayyuu laaffisiif wabiidha du'aa godhame garaa ayyuu laaffisiif yaa rabbii kiyyati walitti deebisi yaa rabbii kiyya kan tolchusi malee hin jiru ati waan balleessitu ati waa tolchuu malee ilmi namaa waa balleessa ilmi namaa waa dogoggora maanni du'aa hin godhaara maanni adeebboo waa baattee deemta adeebbooti yeroo viidiyoo gattaa'ee waraabbadhu waa xilxil gootee natti ergita adeebbo taa'ee dabaddu rakkee ijoollee ati deemtee ijoollee kana du'aa hin gootu adeebbo ijoollee shababa olii ganjoo jaartu kana ayyuudhaa fi wabii wal lolee olii ganjoon jaaru ati adeebbo deemtee du'aa hin gootu fi ilaala asi ati waasaapii keessa maal jettaa deemtee ijoollee kana du'aa hin gootu fi adeebbo walitti adii adeebi'anii natti dhufanii rabbi na baasi rabbi seetanna qabdeerti maali gidduu kana intala tokkotu jinni wanni jinni yattee tokko keessa olti ana achi keessa olee bulaa jira sana qabuu dhiifte achi na qabde bar sagalee na qabde jinniin argitanii jirtu miti sagalee na qabde haasa'uu hin danda'u natti seente na fakkaata rabbi narraa qabatu astagfirullah yaadoo maanni ayyuu hin darbatte gattee qalabatii gurbaa baafte suutuma lafa keessa garuu mun darbatte amma Saayidoon qalabatii akka itti darbattu kana qalbii miti dubbiin qalabatii kana dubbii shabduudha dubbiin qalabatii kana waa hedduu ramshaa hedduu abbaa fi ilmoo addaan baase dubbiin qalabatii kana qalbii jettee qalabatii itti fuutee mucaa ija keessee oolte bare qalabatii fuutee ija keessee oolte wabii yaa rabbi baga baafteeti mucaa kana baar rabbitu baase malee mucaan fuutee achi oli keessa suuttee bare ija isaa keessa suuttee oolte qalabatii maanta dubbiin qalabatii maaliif qoostu qoosaan akkasii maa inni dubbiin qalabatii kana abbaa manaa haadha manaa ilmoo gargar baase bara qalabatiitti baaftee darbattu kun ilmoo abbaadhaaf ilmoo addaan fageesse maal jechuu keetti ati silaa ammatuu Saayidoonii wabiin tole jedhe silaa qalabatii baafteetti hermuu feete Saayidoo gaafadduuti Saayidoo yamsiisiiti Saayidoon silayyuu situ lubbuu koo baasaa ofin ajjeesaa jennaanitu si fuudhe laa giiftii ko ofin ajjeesaa jettee barakinaa dhuddee jennaanitu si fuudhe silazii Saayidoon xaqinna wada wabiitti deebii dhugaa rabbii wabiitti deebiiti wabii wajjin jiraadhu Sumayyaa naaf adeebituufi Saayidoodha haadha mana ganamaati ijoollee isaan argine Saayidoon ammallee bishaan dhuguu midhaan nyaatu ta'aa jira ati dubbii kana dhiisiiti intala ko deebii wabiitti deebii wabii wajjin jiraadhu Saayidoon amma gadi hin dhufu amma jaartii isaa argate ijoollee isaa nagaa gaafatutti gadi hin dhufuuti ati yaada badhuuti wabuma keetti deebii dhugaa yaada bareedaa fidde yaada bareedaa kwaaliitiidha dhugaa rabbee na biratti fudhatama qaba jechuudha yaadni isheen irra fidde suuta jireeti gaafadhuuti na hiiki jedhiin hiikami na hiiki jedhii hiikamiiti wabiitti deebii kanas si baasa kunillee jireenya ijaaruu jechuudha malee baxabbaxii dubbii barabaraan dubbii barabaraan gubannaa itti galuurra wabii wajjin jiraatte gubannaan qabdu mucaallee qalbiin isaan tasgabbaa si jaallata akkam mataa keessa qoffaa ta'e darbattee sokkite maal mataa guyyaa tokko yoo miccirtee wabiin sodaattaati intala kanaan sodaattee
sodaatteet intala kana. Guyyuma tokko micciirtee guyyuma tokkoon kabaltu ati. Maal Sayidoon maal si godha achi gubbaara'u. Inni amma silaa dhukkubsachaara bara yeroo kana keessa baafattu ati. Rukuttu kaballaama tokkoon kabaltu. Maal si darbattee si tuffattee deemte. Maaliif mataan kee gadi cabaa? Maaliif gadditaa? Obboleessi jaarsa saayiba keetiiti ka. Amaana nyaattaa adaraa nyaattaa ka. Amaana nyaattaa adaraa nyaattaa ka itti ni bara. Ayyu ila ati daa'ima ati ijoolleedha. Maallaqaaf isin heerumne maallaqa nan qabaa maatiin kee hin qabu. Waan qabaachuu baadheeyyuu maatiin kee qabeenya hin qabu. Waan maallaqaaf Sayidootti hin heerumne hin jaalladhee jette. Dhiis. Bultii namaa keessa galte naan hin jedhina malee. Dhiis. Sayidoo dhiis. Wabiitti deebi'i. Dhugaa Sumayyaan nuuf agaltu. Dhugaa Rabbi Sumayyaan nuuf agaltu. Ilmaan keenya lama fuutee deemte bar qalbii miti. Ilmaan lama nu jalaa fuutee deemte Sumayyaan nuuf agaltuuti. Adaraa kottuuti deebii wabiitti. Kottuuti deebii girgirri tokko malee qalabatiitti boofti. Ansi dhiiseera jedhanii viidiyoo bayi waraabe. Ansi dhiiseera sin barbaadu. Maal si godha jaarsa laala. Jaarti lama qabu maal si godha ayyuu. Amma mucaa honjokkoo kana fakkaatu. Mucaa akka bareedu kana dhiistee qalbii isaa cabsitee. Achi deemuun kee hin taane. Ijoolleen tokko immoo koomentii jalatti. Ayyuun maraatuudha. Ayyuun jinnii qabdi. Ayyuun akkasii jettanii lolaa turtani. Ilaal. Ati kana maal goota jaallatta gabaabduu kana fa'aa. Fokkiftuu kana fa'aa maal gochi jaallatta jettan. Ayyuun hin fokkiftii. Utuma deemoo jaalalli immoo bifa maratatti. Jaalalli bifa maratattu bara. Jaalalli bifa maratattu agabaabbattu afokkiftu. Iseenuma jaallatee mucaan halkanii guyyaa boo'a. Iseenuma jaallatee qalbiin isaa cabe. Iseenuma jaallatee akka tokko taa'utti jira. Isa kana dhiisaa keessaa ba'a. Isinuu bara bultii namaa keessa deemtanii jeeqaa jirtu bara. Bultii namaa keessa galtaniitu laaqaa jirtu bara. Ila ammanii Sa'idoo fi Ayyuun gargar ba'anii dasna'edha. Bultii namaa jeequ miti. Bultii namaa ijaaraa jira laan. Bultii namaa diigaan jiru bultiin ijaaraa jira. Isinii galee ammatti tokko dhuftee bultii namaa keessaa ba'i naan jetti. Bultii namaa keessaa ba'u miti. Ijaaraan jira. Sumayyaan hin galti jechuudha. Ayyuu inni kun Ayyuu fuudhee Sumayyaan deebitee galti. Haati ilmaan lama. Sayidoon illee sammuun isaa nagaa ta'e viidiyoo dalagata. Amma Sayidoon bade dhukkubsate nyaata nyaatu bishaan hin dhugu hin taa'u hin ka'u hin ciisu. Halkanii guyyaa maraate irriballee ijoollee dhowwee ofiisaatiin maraate ijoollee illee maraachi. Kanaafuu jennaani Ayyuun yaada bareedaa fiddee suuta qalabatii kanarraa buusii jedheen. Kanarraa buusii jedheeti wabiitti heerume. Wabii ati immoo yeroo isheen si darbattu yeroo isheen akkasitti hooritu yeroo isheen akkasitti mataarra quru madda si baate mataa kanarra wannoo taatu. Haalee ati maa jalaa diddaan sodaattaa heeti. Garuu mucatti ittiin tukaan dubaratteedhaan ibbooko. Anu kanaaf hin sodaadhe bara. Amma hin tuqaan. Hin tuqu amma beektaa silaa nan tuqaayu beektaa. Silaanuma ni irraa sirbaa beektee tukaan dubaratteedhaan ibbooko. Namni tukaan dubaratti kana immoo hin jaaladhaan. Tukaan dubaratti kaaraatee kana jedhanii achirra fooqii kanarra baatee nama rukutteedhanii zallalteedhanii beektaa. Saniif hin sodaadhe malee ani amma silaan sodaadhu iyyuu beektaa immoo na sodaadha abbooko. Jiraachuu barbaada abbooko. Jireenya barbaada. Ganaan jireenya arga abbooko amma Finfinneetti. Osoo mucaa kootti galadee achi gada deemuu Finfinneetti dhuftee qaana gootee. Eessaan of fuudha abbooko sodaachaan jiraan kanaaf malee amma Ayyuun arrabsaan ture onneen qaba onneen dhabe hin gubadhe. Silaa immoo hir'iseenis Sayidoo wabii mataa keessa gadi qoffaate wabii rukuttu kana irraan sirba nan lola nana baarallee. Garuu nan sodaadha. Arrabaan dubbachuun koo maal godha booddee na cabsiti booko. Maaltu ijoollee durbaa wajjin sallaa booda utaalchisee booko. Haala ko arrabaati booko. Nafitti hamaa iseen dubbatina. Hamaa iseen dubbatina. Mucaan bare yoo hidhamtellee waasiidhaan baatti jarri qabeenya qabu jarrisee sooressa jedhanii haadha kootii nan bade. Wannoo keessa na buuftanii keessa nan galchinaa sin. Dubbii Ayyuu keessa nan galchinaa. Akkasaa wal jaallatan hin barbaade malee hamaan barbaade malee. Aha qaatti nan bade lama nan qabdu haadha koon fiigallee dillee ruuziin kun furdina garaa fi harma narra baasee ruuziin kun yoo fiigee jalaa baadee dandeelle jalaan fiigu. Naajjeefti. Ya Rabbi na baase afaanuma Ayyuu keessa nan buusin itti dhugaa darbattee afaan Ayyuu keessa nan buusin. Maa ibboo
beekanii yaa rabbi na eeggadhu baras jalaan ta'u. Bineensa jalaa fiiddee baata yookaan immoo rukuttan nama jalaa fiiddeen baatu. Rakkoo bara kanaaf sodaadde ani dhugaa dhiifama naa godhaase.